Dureen isiidha takkaa'u khutbaan teenya ta arraan tana wanni isiin irraa dubbattu, wanni isiin itti rarraatu, qiimatul waqt fi hayaatil muslim, gatii yeroon qabdu. Li'anna min annaas man yudayyi'u umrahu wa waqtah, garii namaarraa ni jira nama umrii isaatiif yeroo isaatiis bilaashitti hadiyyeessu, ka bilaashitti if duraa lafa balleessu jira. Walaa yuxsinu istithmaarahu bimaa yanfa'u, waan bu'aa isaa qabuun ka gartee bu'aa irraa hin buufanne saniitu jira jechuudha. Bal rubbamaa qadaahu fiimaa yadurru fi majaalisi al-ghaflati wal-lahwi wal-ghiibati wan-namiima. Dabree dabreenumaa namni garii yeroo isaa tana ni fixa, waan booda miidhaa isa fidaa, waan gara boodaatti isa dararaasan keessatti fixa, teessuma daguufaa keessa fixa, teessuma lulluuqqataa kan waa takka kheyrii keessatti hin haasoyne kanuma keessatti taphatan, kan keessatti nama hamatan, kan keessatti namiimaa nama walitti didinsa dalagan sanfaa keessatti yeroo akkana qaalii tana gariin namaa if duraa bilaash godha. من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Gabroota Rabbi, Rabbi olaana sodaadhaa. بفعل ما أمركم به، waan Rabbiin itti isin ajaje dalaguudhaan, hojii isaa galmaan gahuudhaan Rabbi keessan sodaadhaa. Waan irraa dhoorkamaa jee irraa dhoorkamuudhaan Rabbi keessan sodaadhaa. فلا يفقدك حيث أمرك ولا يراك حيث نهاك. Rabbiin bakkatti si ammaree sin dhabin, bakka irraa si dhoorketti illee Rabbiin sin arkini. Taqwaa isaati jechaan, sodaa isaati jechuun, bakka Rabbiin itti si ammaree mul'attee bakka Rabbiin irraa si dhoorke irraa dhoorkamuudha. Obboleeyyan Islaamaa, khutbaan teenya taarraan tana mata dureen siidha takkaa'u khutbaan teenya taarraan tana wanni isiin irraa dubbattu, wanni isiin itti rarraatu, qiimatul waqt fi hayaatil muslim, gatii yeroon qabdu takkaa'u qiimaa yeroon qabdu jirii muslimaa keessatti sani waliin ilaalla jechuudha. Yeroon jiruu nama muslimaa biratti maal fakkaatti san ilaalla. Obboleeyyan Islaamaa، الزمن والوقت من أثمن الأشياء. Zamanaa fi yeroon irra qaalii wahiiti. Waan Rabbiin uume hundarraa wanni akkaan qaaliidhaa yeroodha jechuudha. Gizee keessa jiran, yeroo keessa jiran tan. الوقت أغلى من كل شيء نفيس. Waan collee hundarraa yerootu qaaliidha. Hattaa ziqayaa fi meetirrallee, albuuda adda addaa hundarraa yerootu qaali. Wantootuma dachii tanarratti uumame hundarraa isiitu qaaliidha. التي لا يستطيع الإنسان شراءها، isii bitatuu hin danda'u jechuu ilmi namaa. Wantoota akkaan qaaliidha tan namni bitatuu hin dandeenye irraa yeroo turra qaaliidha. فهو يمر بسرعة ولا يمكن أن يعود الزمن إلى الوراء. Akkanatti qaalii ta'uudhaan wajjin yeroon tuni dafteeti deemti. Isin dafteen nama duraa kutti, zamanni dabre huddu duubatti deebisuun ta'u, gara boodaatti deebi'uun ta'u. Kaleen dabre har'a ta'uu hin dandeessu, dheengaddinis har'a ta'uu hin danda'u. Guyyaan nurra dabru kun hundinuu jiruu teenya keessatti guyyaa haaraa waliin fakkaatu jechuudha. Maqaan isaa wal fakkaatus, arbicaan dabree fi arbaan. Torbaan kanaa wal hin fakkaatu. Jummaan dabreetiif kaarraatis tokkoo miti. Hundinuu adda jechuun uuma haaraa, khalqan jadiidi hundinuu. فإن للوقت في الإسلام وخاصة عند أهل العلم قيمة عظيمة. Yeroodhaaf islaaminaa keessatti, keessaa warra beekumsa qabu keessatti, yeroon qiimaa guddoodha qabdi, gatii guddoodha qabdi. فهو رأس المال. Yeroon tuni ra'asulmaalii gabrichaati. Waannaa horii isaa irraa ra'asulmaaliidha isiin. ما ذهب منه ولا لا يعود. Yeroo tanarraa wanni dabre nama hin deebitu. ومن فرط في وقته وعمره فقد فرط في خير كبير. Namtichi yeroo isaa keessatti lisoome, ka yeroo isaa keessatti gabaabbatee yeroo qabu itti dalagatuu dhabe, umrii isaa keessattis ka talisoome, khayrii guddoo keessatti inni talisoomeeti jira. لأن من الناس من يضيع عمره ووقته. Garii namarraa ni jira nama umrii isaatiif yeroo isaatis bilaashitti hadiyyeessu, ka bilaashitti if duraa lafa balleessu jira. ولا يحسن استثماره بما ينفعه. Waan bu'aa isaa qabuun ka gartee bu'aa irraan buufanne saniitu jira jechuudha. بل ربما قضاه فيما يضره في مجالس الغفلة واللهو والغيبة والنميمة. Dabree dabreen waan namni garii yeroo isaa tana ni fixa. Waan booda miidhaa isa fidaa, waan gara boodaatti isa dararaasan keessatti fixa. Teessuma daguufaa keessa fixa, teessuma lulluqqataa hawwaa takka khayrii keessatti hin haasoyne, kanuma keessatti taphatan, kan keessatti nama hamatan, kan keessatti namiimaa nama walitti didinsa dalagan sanfaa keessatti yeroo akkana qaalii tana gariin namaa if dura bilaash godha. وقد اهتم الإسلام بالوقت وبين أهميته. Amantiin teenyata Islaamaa yeroo tanatti akka yaaddoytee jirti, ammallee barbaachisummaa isiidha akkaanii ibsitee jirti shari'aan teenyata Islaamaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كان ينجي حديث صحيح غيست: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Qananii lama ilmi namaa keessatti dagatee jira jedhe. Irra hedduun ilma namaa ni'maa lama dagateeti jira, maalummaa siidhaan beeku. الصحة والفراغ. Ni'maan lamaan suni maali jennaan, fayyaadhaa fi yeroo boqonnaa qabu. Yeroo fayyaa qabu fayyaa isaa sanitti hin dalagatu. Yeroo faraaqa qabu ka heewasa adda addaa irraahis faraaqa qabus, faraaqa san keessatti hin bu'eeffatu jechuu irra hedduun namaa. فالخاسر وقته مغبون. Namtichi yeroo isaa hoongawe inni dagamaadha, yeroo hoongawaadha, kasaarama jechuu. Namticha naggadee naggada isaa keessatti kasaare. كالذي يبيع سلعته، akka nama meeshaa isaa gurgureeti، بأقل مما تستحق، waan isiin haqa godhattu gaditti jechuudha. Gatii silaa isiin qabdu gaditti akka nama meeshaa isaa gurgureeti. Meeshaa silaa 5000faatti bitamtu 3000tti akka nama gurgureeti. أو يشتريها بأكثر مما تستحق. Takka akka nama meeshaa takka biteeti irra hedduu waan isiin haqa godhattuutti. Meeshaa namni 3000n bitaa jiru 5000n inni bita, kasaarame jechuun. Namtichi suni gowwoomee jira. Namticha san gartee gowwummaan isatti dalagamtee jirti, shawwadamee jira jechuudha. والوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع. شاعرين عربا كان yeroon أنفس ما عنيت بحفظه، irra collee waan ati tiisuu isaatti yaaddoytu yeroon. Wanni akkaan ati itti yaadda'uu qabdu tarraa olii tarra colleedha yeroodha. وأراه أسهل ما عليك يضيع. Amma asniin herrega jedhiin harka yeroo tana irra laafaa waan sirratti hadiyyaa'u ta'uudhaan harka jedhe. وليس يتحسر أهل الجنة على شيء. Illaa alaa saa'atin marrat bihim lam yadhkuru Allaha azza wa jalla fiiha. Warri jannataa eega jannata seenanii booda yeroo takka irratti illee sheenawan isaan. Yeroo isaanirra dabarte qofarra sheenawan. Yeroo isaanii yeroo san keessatti Rabbiin zakkarin, isaanii yeroo san keessatti Qur'aanan qara'in, yeroo bilaashitti irra dabarte sanirratti sheenawan malee, duniyaa tanarraa, qabeenya duniyaarraa osoo waan akkanaa qabaannee nu dabruu baate jedhanii irratti hin sheenawan jechuudha. ومن أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة الوقت. Guyyaa qiyaamaadhaa jalqabni wanni gabrichi irraa gaafatamu yeroodha. Akka nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu ibsee jirutti akkam jee: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره. Guyyaa qiyaamaadhaa hirbittii gabrichaa lamaan hin deemtu jee hamma waa afur irraa gaafatamu. Afran sun maal? Umrii isaa irraa hamma gaafatamu, maal keessatti fixxe, ilmii baraterraa isa hamma gaafatamu, maal keessatti gartee egaa maal itti dalayde, qabeenya isaarraa isa hamma gaafatamutti hin deemu, eeysaa carraayte, eeysa keessatti baafte, akkasuma qaama isaarraayis hamma gaafatamuu hin deemu. Umrii sii kenne dheertuu san yawaa'uu humnaan sii kenne san maal keessatti fixxe hamma Rabbiin gaafatu hirphi gabrichaa bakka sanii xiqqolleen sossootu. Saniifuu wanni ilmi namaa irraa gaafatamu guyyaa boruu yeroodha. وقال عليه الصلاة والسلام، نبي كين نجي نجا رحمن الرت هاجراته: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa shan boojihadhu je waa shaniin duratti. Osoo wanni shan sitti hin dhufne saniin duratti waa shan boojihadhu. Shanan sanirraa kan duraa dargaggummaa ta'e boojihadhu osoo dullumti sitti hin dhufneen duratti. Namni sinnii dargaggummaa keessatti waa hedduudha dalaguu danda'a, humna guutuudha qaba. Osoo humna dhabdee dullumti sitti hin dhufne waan gaafa humna dhabdee laaffatte san si gargaaru, gaafa sinqii sii ta'u, dardarummaa ta'e tana keessatti carraaqqadhu jedhu. Fayyaa ta'e maas boojihadhu osoo fayyadamni sitti hin dhufneen duratti. Namni eega dhukkubsatees waa dalaguu hin danda'u, osoo fayyaa qabuuti waa carraaqqate jechuudha. Duruma teetis boojihadhu osoo miskiinummaan sitti hin dhufne, osoo duruma qabdu, osoo waa harkaa qabdu, osoo harki kee duwwaa hin taane waan takka kennadhuuti guyyaa boruutiif ol kaayyadhu jechuudha. Afraffaan وفراغك قبل شغلك. Ammaas booqannaa teetis boojihadhu osoo wanni si heewasaasutti hin dhufneen duratti. Yeroo shuglii adda addaa irraa, heewasa adda addaa irraa raawwii qabdu kana, booqannaa qabdu sana carraaqqadhu jechuu, booda waan si heewasaa, waan si shaaqalaatu si dhufa. Shanaffaan وحياتك قبل موتك. Jiruu teetis boojihadhu du'a teetiin duratti, osoo duute sitti hin dhufne. Eega du'anii booda dalagatuun hin taatu, osoo jirtu, osoo ganda dalagaa jirtu carraaqqadhu jechuudha. Duniyaan ganda dalagaati, aakhiraan ammoo ganduma waan achii dura dabarsite itti galata galfamtu malee ganda dalagaatii miti. ولقد فرط الكثير من الناس في أوقاتهم. Irra hedduun namaa ammoo yeroo isaanii tana keessatti talisoomanii jiran. بعضهم بسبب عدم إدراكه لقيمة الوقت. Wanni akkanatti talisoomaniif irra hedduun namaa yeroo isaanii keessatti gariin isaanii wanni talisoomeef qiimaa yeroo tana beekuu dhabuu isaatii. Maalummaa yeroodha. Yeroon tun hamma isin qaalii taate beekuu dhabuudhaafi hadiyyeessa jechuudha. Gariin isaanii immoo sababaa hifannaatiif hifannootumaatu carraaqqatuu isa kuta. Hifannootaa fi والتسويف. Ammas ganaadhaan waan akkanaa dalagaa, سوف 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 أتوب, ganaadhaan akkana ta'a, ganaadhaan xaa'aa Rabbii dalagadha, ganaadhaan ibaadaa godha jee ibaadaa booda aansuu lamaan kanaatu irra hedduu namaa booda aansee jira jechuudha. وهما سلاحان قاتلان لأوقات الناس. Hifannaadhaa fi ganaadhaan toobadhaan tuni meeshaa lama ta yeroo ajjeeftu jechuudha. Wanni yeroo akkaan nama duraa balleessa, wanni yeroo nama duraa ajjeesa hifannaadhaa fi. Ganaadhaan akkana ta'a, ganaadhaan akkana ta'a kana jechuudha. وبعضهم بسبب الصحبة السيئة gariin ammaas sababaan itti yeroo isaanii itti hadiyyeeysaniif sababaa waahila hamaatiin jechuudha. Shariika hamaa shariikaniiti. Shariikni hamaan gaa diinis nama duraayee ajjeesa, akhlaaqallee nama duraayee hammeeysa, akkasuma gartee gaa yeroo ati qabduus si duraayee ajjeesaa jechuudha. Saahiba hamaa shariikuun bilaashitti yeroo si duraa ajjeebse. قال الصديق رضي الله عنه، أبي بكر الصديق نجي رب الرها جالته، يا عمر، يا عمر بن الخطاب جير عمرين، أن لله عملا بالنهار لا يقبله بالليل. Rabbiin hojiidha qaba, dalagaadha qaba. Rabbiin dalagaa guyyaadha ta halkan hin qeeballe saniitu jira. Dalagaa guyyaa dalagamuu qabdu ta guyyaan hin dalagaa jettu sirraa hin qeeballe saniitu jira. Fakkeenyaaf, amma salaata zuhriidha, asriidha halkaniin salaata yoo jette, halkan wayi sirraa qeebalama? وأن لله عملا بالليل لا يقبله بالنهار. Ammaas Rabbiif dalagaatu jira halkan ta guyyaan qeeballe. Dalagaa halkan malee guyyaa sirraan fuudhamne saniitu jira. Akkana jeeti Abi Bakr Siddiq Umar bin Khattaabiif ibse jechu. ويقول ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود نجا رب الرجالته، ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزدد فيه عملي. Awwanni akkaan irratti sheenawe, wanni sheenaa guddoo sheenaan irraan baane irratti qabu, guyyaa aduunsaa seentee jirtu ka guyyaa san keessatti ajalli kiyyaas irratee jiru, kanin guyyaa san keessatti dalagaa khayriin dabalatin, dalagaa khayriidha kanin keessatti hin idaatin, guyyaa san ka bilaashitti narra dabre, guyyaa san irratti akkaan sheenawee jedhe Abdullah bin Mas'ud. ويقول ابن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر نجا رب الرجالته، كما عند البخاري في صحيحه، أكا بخاري برجرد، صحيح بخاري خيست وديسه، عبد الله بن عمر maal jaa? لمن يعظه، nama isa gorsuu fedhuun akki jiruun takkaa'u darasoota isaatiin akki jiru hogguu darasaa isaa qaraasisu: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Hogguu dhiisifattee barii isaan eegini. Hogguu nagayaan Rabbiin si aduu seensise, edanu nagayaan naa bari'a jettee barii isaan eegin. Duuti halkanuma kana natti dhuftii yaadii. Takka immoo dalagaa halkan dalayde barii isaadhaan hin eegin, irraa toowwadhu jechuudha. وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Hogguu bariisifatte ammaas dhihan eeginii, dhihan eeginii, guyyuma kanarraa toowwadhu jechuudha. وخذ من صحتك، fayyaa teetirraa fudhadhu، لمرضك، fayya dhaba keetiif، ومن حياتك لموتك، jiruu keetirraayis fudhadhu du'a keetiif jechuudha. Osoo fayyaa qabdu waan guyyaa dhukkubsattetti ooltu amma gudunfadhu jechuudha. Jiruu teetirraayis fudhadhu du'a teetiif. Eega duute egaa dalagatuun siif hin taatu. Osoo jirtuu dalagadhu jechuu yeroo inni deemti. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على عظم نعمه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Rabbi sodaadhaa yaa gabroota Rabbi. Rabbi haysan sodaadhaa، حق التقوى، dhugaa sodaasaa Rabbi sodaadhaa. واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. Islaaminaa irraa haada jabaa qabadhaa. Wa'lamuu anna ajsaamakum ala annaari laa taqwa. Qaamni keessan ibidda irratti jabaatuu hin dandeessuu beekaadha. Ibiddi aakhiraadhaa akka kaasii kanaa miti. Kaasii kanarra hoggo 70 miicamee jira. Kanarratti obsuu hin dandeessanii maalayyaa kadachaa 70 qabuuti jechuudha. Cibaadallah, yaa gabroottan Rabbii. فتنظيم الوقت والتخطيط له وتحديد الأولويات ومحاسبة النفس على التقصير واغتنام أوقات الفراغ وإنجاز الأعمال فيها وقراءة حياة السلف في ذلك. Obboleeyyan Islaamaa, فتنظيم الوقت، yeroo tartiibeysuun، yeroo tartiibeysuun، والتخطيط له، yeroodhaaf ammaasii yeroodhaaf sagantaa kaayuun, sa'a akkanaatti waan akkanaa dalageeti, takkanaa keessatti akkana dalaga jettee yeroodhaaf karoorsuun, وتحديد الأولويات، waan ammaas dura dalaguu qabdu daangeysuun, waa hunda dura tanaan dalaguu qaba, sanitti aansee tanaan dalaga jettee akka walii duraatti dalagaa wal duraa fuudhuun, ومحاسبة النفس على التقصير، hogguu lubbuun tee ammaas waan khayrii irraa gabaabbatte lubbuu tantee qoratuun, واغتنام أوقات الفراغ، yeroo faraaqaa eeggattee, yeroo heewasarraa duwwaa jirtu eeggattee yeroo san dalagaa gaarii boojifatuun, وإنجاز الأعمال فيها، yeroo san keessatti dalagaa tee goolabuun, dalagaa lafa kaa'atte san, dalagaa karoorsite san yeroo faraaqaa san keessatti goolabdee firraa fixuun, وقراءة حياة السلف في ذلك، ammallee jiruu salaftoonni, ummanni gaggaariin nu dura dabran jiruun isaanii maal fakkaatti jettee jiruu isaanii qo'attee jiruu isaanii san qara'uun, والموازنة بين مسؤولياته، idduu gartee itti gaafatamummaa keetii walin madaaltee mizaanuun, وإعطاء، ammallee kennuun jechu, وإعطاء، kennuun، كل جانب ما يستحق، moggaa hundaafuu waan haqa godhata, jaaniba hundaa'uu takka roga hundaafuu waan royni sun haqa godhatu isiidhaaf kennuun, من غير تقديم لما أصله التأخير، dursuun malet, waan silaa hundeen silaa booda aanuu qabdu dursuudhaan malet, ولا تأخير لما أصله التقديم، ammas booda aansuun malatti waan silaa asliin siidaa dursuudhaa booda aansuun malet karaa saniin deemuun, karoorfattee akkasitti karoora sanirra bobbahuun, منهج سلف الأمة الصالح، karaa ummata gaggaarii nu dura dabarreeti jechuun. Ummanni keenya gaggaariin sahaabota irraa as qabe, ummanni gaggaariin hundinuu akkaataan itti deemuu turan, akkaataan itti jiruu isaanii gaggeessuu turan, akkasitti wal dura dabarsanii dalagaa halkan dalagamuu qabdu halkaniif dhiisan, taamma dalagamuu qabdu immoo halkaniin hin eeganii ammuma irratti bobbahan jechuudha. Ummanni Islaamaatis yeroo hunda keessattuu, yeroo jiran hunda keessattuu akkana ta'u qaban, karaa isaanii jala deemuu qaban jechuudha. قال ابن القيم رحمنا الله وإياه: وأعظم هذه الإضاعات إضاعتان. Ilmi namaa kun duniyaa tana keessatti waa hedduudha hadiyyeessa, yeroo hedduudha if dura hadiyyeessa. Sanirraa immoo wanni hadiyyaa waa hedduudha, wanni bilaash ta'a hedduudha. Sanirraa hadiyyoo namtoon waa hadiyyoo lama, waa lama ta hadiyyooytootu irra akkaan guddoodha. هما أصل كل إضاعة، waan hadiyyaa waa hundaafuu bu'urri isii lamaan tana jechuudha. Lamaan sun maali jennaan, إضاعة القلب وإضاعة الوقت، qalbii ta'e hadiyyeessuu fi yeroo ta'e hadiyyeessuu. فإضاعة القلب من إيثار الدنيا على الآخرة. Qalbii hadiyyeessuun maaliin dhufte? Duniyaa akhiraarra maratattee, duniyaa mirgaan qabdee akhiraa bitaan qabuudhaan dhufte jechuudha. Yeroo hadiyyeessuun ammoo hamilee dheeratuudhaan dhufte. Akkanaaf akkanaan dalaga, akkana dalaguun qaba jettee waan duniyaa tana keessatti karoorsu saniini dhufte jechuudha. Hamilee dheerannaan akkanaaf akkanaan dalaga jennaan yeroo ta'e bilaashitti if duraa balleessite jechuudha. فاجتمع الفساد كله. Fi ittibaa'il hawaa wa xuulil amal. Badiin hundinuu maal keessatti walitti qabamti? Fedhii lubbuu jala deemuu fi hamilee dheeratuu keessatti walitti qabamti jechuudha. Tolli hundinuu immoo maal keessatti walitti qabama? Qaceelloo jala deemuu fi guyyaa boruu, guyyaa akhiraatiif qophaa'u san keessatti tolli hundinuu walitti qabama. Laa daara lilmar'i ba'da al-mawti yaskunuhaa illa allatii kaana qabla al-mawti baaniihaa fa in banaahaa bikhayrin xaaba maskanuhaa wa in banaahaa bisharrin khaaba baaniihaa. Laa daara, manni hin jiru, gandi hin jiru. Lilmar'i, namtichaaf manni hin jiru. Ba'da al-mawti yaskunuhaa, eega du'ee booda kan keessa jiraatu ta'a. Manni gabrichi eega du'ee booda keessa buluu taa'u hin jiru. Illa allatii kaana qabla al-mawti baaniihaa. Mana osoo hin du'iniin duratti duniyaa tanarratti ijaarrate yoo taate malee, manni biraa kan aakhiraatti itti dhaqee aakhiratti ganaa ijaarratee san keessa taa'u hin jiru jechuudha. Asumatti ijaarratan jechuudha mana hundaahu, gaarii ta'uu hamtuu ta'uu, bakki itti mana ijaarratan, bakki itti goojjoo ijaarratan asumarra. Fa'in banaahaa bikhayrin, namtichi yoo khayriidhaan jaarrate, mana gartee borutti galu san khayriidhaan ka jaarrate yoo taate, xaaba maskanuhaa, qubsimti mana sanii akkaan tolte, mana nagayaa ka waa takka hin qabne, ka gartee gaatufaanaa fi taybii hin qabne, ka gaafin takkalleen keessa hin jirre, ka nagaan keessa jiraatu sani jiraate jechuudha. Wayin banaahaa bisharrin, yoo hamtuudhaan jaare immoo, asirratti badiidhaan ka jaarrate yoo taate, khaaba baaniyaa, namtichi mana san jaare hoongawe, hoongoo keessa jiraate jechuudha. Mana jawwee fi buutii fi qeenjabbuu fi bofni adda addaa keessa wal nyaatu san keessatti jiraata. Saniifuu obboleeyyan Islaamaa, mana jaarratuun asumarratti jechuudha. Sinqii bakki irraa fudhatan asuma. Manni duniyaadhaa mana dalagaa waan ta'eef jecha, manni boruu ka akhiraadhaa immoo manuma waan asirratti dalayde, gaarii taatu hamtuu taatu, itti galata galfamtu. Saniifuu sinqii boruu, waan boru nu tolaa, waan boru faayidaa nu qabaa, asirratti dalagatuudha qabna, asirraa guduunfatuudha qabna. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.